Akkam jirtu obbolaa koo? Harka fuun irra shamaa silaa daaratu daakuu ta'ee soorataaf qamashama. Goota ulfinni dhabee gantuudhaan arrabsama. Hayyuu kabaja dhabee ulee jibbaan dhaanama. Wallaalaan beekaa ta'ee miidiyaadhaan faarfama. Goonni immoo lugna ta'ee ulee jibbaan dhaanama. Biyya dhaabbii dadhabee bubbeedhaan kirkirfama. Dhaloota abdii boruutti mana hidhaa dararama. Dhugaan ulfinna dhabee sobni tolee kuulama. Gameessa dubbiin dhibee arrabni lugaamama. Barataan wabiin biyyaa rasaasaan ajjeefamaa. Qeerroo kichuu kutanii awwaalli isaas dhorkama. Inni kun ari'ameetiin biyya isaarraa baafama. Galaana biyya ormaatti qurxummiidhaan soorama. Kunis saara du'eet baqee yaa'eetiin dhuma. Du'aa jiruu wallaalamee achi buuteen dhabama. Saalaanis nun qoqqoonne dhiiraaf dhalas hundumaa. Jireenya biyya baqaan qubannee waxalamaa. Hadhaa jiruu biyya ormaa halkan guyyaa dhandhamaa. Namaaf gabra taaneetiin jibbamaa arrabsamaa. Dhagaaf mukatti buunee dalagnee dhoowwatamaa. Dafquma keenya irratti lubbuun keenyas baafamaa. Meeqa fooq irra darban mee yaadadhaa yaa jamaa. Hadhaan nuti dhandhamne wayii lakkaawamee dhuma. Kan biyya keessa jirus diinaan roorrifamaa. Kan biyyarraa bahes jiruun gidirfama. Kun kanaan osoo jiruu dhugaa keenya awwaalan jiruu keenya jibbanii maqaa meeqa nu baasan. Gaaf tokko ni yaadattu waan nun jedhe muummichi afaan warra soddaatiin yaa Facebook arbanyochi. Girrisaaf cuulleenis bar maqaa kan keenya isuma nuuf fakkaatu nuuf baastan homaan qabu hammeenya. Eeyyennuu girrisaadha kalee gamtaan kirrisne sodaa tokkoon malatti irree diinaa cabsine. Tokkummaa wal qabannee falmaatti finiinsinee galanni rabbiif haa galu dhakaan taankii cabsine. Eeyyennuu girrisaadha warra gamtaan girrisu warra shimalaan lolee biyya lafaa kirkirsu. Girrisaan mootii qaba barcal jedheen girrisu mooticha takkattiin sammuu diinaa hir'isu. Girrisaa mootota qaba bar mootota ciccimoo warra falaasama barreessee nu masaku tarsiimu. Mootummaa wayyaanee akka waaqaatti amantan bar daftaraaf qalamaan biyyaa baasee girrisaa. Naaf jiraadhu yoomumaa mootii lafaa yaa girrisaa. Gamtaa kees diinnu beeka gamtaa akka anniisaa. Mootiin kan keenyas jira Giraazmaash jedhama. Goota diina raasu jedhee jecha lama. Cululleenis kan keenya maqaan miidhagaan kuni eeyyee nuti cululleedhaam isinuu nu beektani. Culullee miidhagduu san tan samirra barristu tan waan feete habalaq gootee qulla nama hambistu. Waan feetan nuuf moggaasaa bakka feetanii fidaati. Jaalattanis jibbitanis nuti ilmaan goototaati. Qeerroof qarree Oromoo kalee diinaan falme rasaasaan waadamee lubbuun wareegame qulidha guuramee kan achi buuteen dhabame. Dhiiga dhangalaasee diina jalaa isin baase an Oromoo akka jettan kan isin taasise har'a maaf jibbama maaf galata dhabaa biyya ofii irratti maaf jiruu dadhabaa. Barattoota Oromoo Yuunivarsiitii Ari'aa nafxanyaa kalee du'es nutti calchitan har'a. Maaluma isin jala namaa rabbii sun uume warra osoo jiru surree keessa dhume. Kaleessa eessa turtan har'a eessa jirtan qabsaa'ota qoonqoo kan garaaf falmitan. Sabboonummaa keessan nuti hubanneerra akeekaaf kaayyoon keessan ifa nuuf ta'eera. Dantaa qoonqoof jecha waadaa sabaa nyaataa imaanaa goototaa irraan tarkaanfataa. Goota nutti of godhaa olola ooftanii warri har'a diinaaf dibbee rukuttanii. Kalee seenaa gootaa galmirraa dubbisaa sabboonaa fakkaatee imimmaan lolaasa. Har'a seenaa sana hunda isaa wallaalee qabsoo saba bal'aa dalaga itti gale. Qabsaawota sabaa xurii itti faalee haqas goota ta'ee hedduudha kan kaayoo Minilik dhaale. An dhugaa si himaa na dhagahi gantuu seeraaf sirna kamiinis at gootan jedhamtu. Atiin bubbeen baraa 90 siraastu gola diinaa galtee kan goota basaastu ati gantuudha malee waa gootan jedhamtu. Barreessaan mudannoo yuunati horaa bulaa.